Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Abdiyaa, bakka jirtan nagaa fayyaa keessanii? Addaa turre hedduu tana walitti dachaanee jirra. Har'a akkaataa YouTube subscribe nama isinii godhee fi nama isiniin godhin itti addaa baafattaniin isin garsiisa. Sirritti na hordofaan isiniin jaa. Jara keenya, Abdii App subscribe godhuun dagatinaadha. YouTube seentanii, fakkeenyaaf isiniin garsiisa. Haalatti Abdii App subscribe gootanii isin garsiisa. Duree as seentanii Abdii App jettanii, Abdii App jettanii, akkanatti isinii dhufaa. Irra dhoytanii haala kanatti subscribe nu godhuu hin dagatinaa isiniin jaa. Asumaan karaa barnoota keenyaatti yaana. Barnoota keenya irraa waa'ee irraa akkaataa nama subscribe isinii godhee fi ka isiniin godhini isinirraa deebi'ellee yoo jiraate itti addaa beektaniin isin garsiisa. Sirriitti nu hordofaan isiniin jaa. Google Chrome seentanii, Google Chrome seentanii, as gubbatti www.youtube.com jettanii itti barreessitan. Akkuma ammaan barreessee jiru kanatti akkanatti isinii dhufanni nuyi www.youtube.com jettanii itti barreessitanii, san booda irra dhoytanii akkanatti isinii banama. Yeroo akkanatti isinii baname, tuqa tuqaa gubbaa tana dhoytaniiti, tuqa tuqaa gubbaa tana dhoytaniiti, desktop site kanarratti right gootan. Eegarra gootanii booda akkanatti as harkifattaniiti, dhiifama, suuraan teessan bakka tana jirti, suuraan profile keessanii bakka kana jirti. Isiirra dhoytanii, isiirratti yeroo dhoytanii, san booda YouTube Studio kajuu kana seentanii, YouTube Studio kajuu kana seentanii, yeroo akkana seentanii, as laal, gara bitaa kana subscriberri keessan as jala as jiranii, as jiran, akka bakka nama qalamatti maree tana warra subscribe isinii godhe fi hundinuu as jiranii jechuudha. Akkanatti see all kayyoo kana as harkiseetiin isin garsiisa. See all kayyoo kana hunda warra sii godhe ilaaluuf see all kayyoo kana irra dhoytanii, akkanatti irra dhoytanii, kunoo haala kanatti isinii fida. Haala kanatti hoggaa isinii fide, warri kun amma warra guyyaa hanga amma har'a torbaan kana keessa naa godhe jechuudha. Fuula biraatii jira. Akkanumatti peejii lammaffaa dabruu fi amma warroonni kun warra YouTube subscribe godhee irraa deebi'e. Kun warra amma subscribe godhee irraa deebi'e. Jarri kun kan jiru kana qofa, kana qofa. Fuula lamataa amma as laaluuf warra torbaan kana keessa isinii godhe. Amma fakkeenyaaf kun guyyaa 90f warra godhe, last 19 days, kun guyyaa 90 fi guyyaa 90 as jidduutti warra godhe. Yoonii fi warra torbaan tokkootis laaluu feetan, warra har'aa, warra kalee laaluu feetan, xiyya xiqqaa asii kana tuyxaniiti, xiyya xiqqaa bakka tana jiru kana tuyxaniiti, torbaan tokkoof gootan yoo feetan, guyyaa 28f gootan yoo feetan, torbaan tokkoof gootaniiti kafeetan laaltanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf amma kanuma guyyaa 28tiin godha. Last 28 daysiin godha. Yeroon akkana godhe akkana naa fida. Warra guyyaa 28 kana keessa subscribe naa godhee, kanarraa godhee narraa deeffatee fi ka godhee jiru walumaanuu jechuudha. Ammas yoon fuula lamadaa hoggaa banachuu deemtan, bakkuma tana xiyyechi deemu kana tuyxanii, akkana tuyxanii, fuula biraa isinii fide jechuun maas jara reefu sanii miti. Jarri kun fuula biraati. Ammallee ammaas akkanumatti gad deemuudhaaf achuma tuyxanii, next page dha. Ammas fuula biraati isinii fidaa jechuudha. Warri reefuun tana agarree fi warri kunis warra adda addaati. Akkanatti warra subscribe isinii godhe laallachuu ni dandeessanii. Barnoonni keenyarraa asuma irratti dhumata. Hanga barnoota dhufu walitti deemnutti nagaan naa tura. Abdii App subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Galatooma.